Jaallimaro akka yoo Oromoo ta'e inni Oromoo miti akkan seenaa isaa beekutti yoo jaallimaro Oromoo ta'e anarra kan isa jaalatu hin jiru karaa isaatiin jibba malee isaa miti kan hin jibboon. Siyaasaan wal fuuldura dhaabbachuun siyaasaan wal qeequun waan jirudha. Garuu ati jibbiinsi ati qabdu bifa namaa geeddarta, dhiiga namaa geeddarta, sanyii namaa geeddarta, heexana nama goota. Gaafa nama faarsitus akkuma kana, gaafa nama buustus akkuma kana. Kaleessa akka kana jechaanii turte jaallemarroodhaan. Jaallemarroon Oromoo miti. Utuu Oromoo ta'e kan ana caalaa isa jaallatu hin jiru. Inni garuu Oromoo miti waan ta'eef hin jaalladhu nuun jedhe. Har'ammoo jaallemarroo faarsaa jirta. Maaltu argame? Waatu jira. Hambaa jaarraa abbaa gadaa. Hambaa Elamoo Qilxuuti. Hamba General Waaqoo Guutuuti. Hamba General Taaddasaa Birruuti. Hamboota qabsoo Oromoo keessatti aarsaa kafalaa asgaaniitu arraata dubbii tana taa'ee dubbachaa jira. Ilma qeerroon dhalchite. Ilma aarsaan qabsoo Oromoodhaa daandii sirriirra hin jirtu jee amane. Goota Oromoodhaa ka Oromoon rasaasaa fi qawwee malee bilisummaa argachuu hin dandeessu jee cichee gaara gale. Khatakarra lamarra sadi naan du'eje khijib jaani na khijib sisa turan jaallemaro baga goota taate baga goota dhiira taate si mala khabajaan namni sadeefa si iddu taa'ee si naasawsan si ni mala baay'ee galatoome hangaasa waan waggaa afur dura siin jechaa turretu arrasii gale keessaa dammaquu keetti nan gammada garuu jaallemarroon yeroo lama yeroo sadi yeroo afur du'e jedhi dubbadhu naan jechisiisanii akkan dubbadhu na godhanii turaniidha jechiti har'a dubbachaa jirtu kun immoo akkuma kanaan dura akkati dubbattu si gochaa turan har'as kana si gochaa jiru jedheen shakkaa jira waan ati dubbachaa jirtu natti hin fakkaatu maaliif waggoottan shanan darbe kana sirriitti waanan si beekuuf amala kee waanan beekuuf karaa kee waanan beekuuf sirriitti si jala bu'ee si qorachaa waanan tureefi hangaasaan nama akkamii akka taateen sirriitti si beeka kanaaf jechi ati har'a dubbachaa jirtu kun jecha kee miti yoo jecha kee ta'eerate waan kaleessa dogoggorte sanatti sheenofteerte yoo ta'e ummata qe'ee tokko gandaan baasite amantiin adda baasite afaanni keenya waladdette ilmaan mishineerii jette xiqqeessaa baate har'a Oromoo fuulduratti gadi baate dogoggora sanaaf Oromoo dhiifama naa godhaa jettee gaafatteetta namni badii isaarraa dhiifama gaafatu beekaadha hayyuudha bara maaliif si fuuldura dhaabbachaan ture gaanis hojii ati gootu hundumaa namni uummataa saaxilaa ture ana waan ta'eefan kana si gaafachaa jira waan xixiqqoo seerraa immoo si yaadachiisuudhaaf. Ma wallagga qulqulluun Oromoo ta'anii jiran karaa Gojjaam kanaa dhufanii achi daddalatan karaa Gondar kanaa dhufanii achi daddalatan buna guruudhaaf ijoolleen buna jala dhalattu taphaan nu tanaa barnooti. Ijoolleen buna jala dhalatte warra buna guruudhaa dhufee Gondarii fi Gojjaam achi keessa dhalatee guddatee jira. Shaanqillaan achi dhalatte Minilik achi dhalatte ka buna guruu achi dhufee achi dhalatte hundinuu afaan Oromoo sirra dubbata. Aan Oromoo dhajee kaarotee keessa seena. An Oromoo dhajee qabsoo ta'e keessa seenaa qabsaa jabaa dubbii Oromoo itti gadhimmistu ni dhabamsiisa. Shaanqillaaleen bakka iyyuu daddalatte. Ijoolleen buna jala daddalatte. Shaanqillaan hundi achi keessatti wanni hortee dubbii Oromoodhaa dakka gootee balleessu jirtuuf maal? Buna jala daddalatan ilmaan shaanqillaadhaa warri Oromoon ta'in kullukoon taane isaa dhufte. Achimi where is the origin of kullukoonta? Originiin kullukoontaadhaa bakki itti wal hortee jirtu ees. An Oromoo dhajee qabsoo ta'e keessa jirtimi. Qabsoo saamanii deemanii shaanqilloonni jechuudha. Qabsoon teenya afaafan jooytee akka milkooyne taatee turte. Hanga har'aatti jechuudha. Taanzaaniyaadhaa gad dhufan, Suudaanii gad dhufan, aan beekaman kaan cibiluudha gurraacha, kaan wanta ayitaa wal keessa laaqamee jira, birabeerii ta'ee jira namni. Tum shaanqillaan isaanii guddaan ajaa'ee Oromoon bartee jira. Sagantaan gingilchaa koo kun waggaa lama fuuldura kan hin hojjedheedha. Sagantaa gingilchaa tokko jedhee gaafan jalqabus hangaasaa irraan jalqabe waggoottan shanan darbe kana sirriitti jala bu'een isa ordofaa jira gaaga'ama guddaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti geessis ummata Oromoo gidduutti dhiiga qabsaa'otaatu ummata kana walitti hidhee jira malee sila akka kaayyoo keetitti gandaan amantii walitti nu buusu wanti hin godhin hin jiru hangaas viidiyoo kana fideetti mataa si dha'uudhaan miti dogoggora ta'uusaa itti amantaa wanta kana ijoollee qe'ee tokko irratti bobba'uu kee ijoollee amantii tokko irratti bobba'uu kee kanaafoo gadi baatee dhiifama gaafatte kun dogoggora ta'uusaa fudhatteetta waan arra dubbachaa jirtu kanoo akkamittiin si amanna qabsaa'ota bilisummaa Oromoo jireenya isaanii guutuu qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti dabarsanoo maal jettee salphisaa baate. Fireemaa Shawis intarastii Eertiraatii fi intarastii Oromoodhaa ka Eertiraa kabajuu rabada maqaa Eertiraa ta'eef Eertiraawiidha. Intarastii Eertiraa kabajuu taa'u jira achirra didee ammallee hanga lubbuun jiru achirraa ka'uun taa'u yoonni ka'es namuma abaan Eertiraa danda'u ta'a. Leencoo lataan shaanqillaan ka'eet haadha isaarraa eegaleetiin ilaa isaatti isaa galchuu danda'a. Akkatti haadha manaa isaa kana fuudheen
galchuu danda'a. Shaanqillaadha. Akka osaarratti Asaffaa Jaalataa Profeesar Qorqorroo Asaffaa Jaalataa jaarsi dullachi osaadhaasan kan shaneedhaasan warra kana gaa warri ammaati qabsoo Oromootii wajji qabsaa jettu laal hubadhu warri shanee jalatti hafee kun irra guddaan Oromoo miti wanni isin jedhu maal leencoo lataa Fireem Waashamu diqaalaa warri diqaalaa. Viidiyoolee ati waggaa 5 darbe kana haasa'aa baate keessaan xiqqoo dhuma see si yaadachiisuudhaaf fide. Sababii waggoottan 5 darbe kana anis si fuuldura dhaabbachaa tureef isa kanaaf garaagarummaa Oromoo gidduutti labsita. Beektota Oromoo xiqqeessita. Hayyoota Oromoo salphisa. Namoota jireenya isaanii guutuu qabsoo kana keessatti aarsaa kaffalaa as ga'aniif kabajaa hin qabdu. Waan amma dubbachaa baate kana hunda yoom gadi baatee dhiifama gaafata. Waan gaarii ati har'a dubbattu ani furachuudhaaf isa kaleessaa dogoggora kee baruu qabda. Kaleessas adda bilisummaa Oromoo gidduutti Jeneraal Kamaal Galchuu obbo Daawwidii Rabbi labsa isaanii maaru obbo Galaasaa jettee garaagarummaa isaanii labsaa baate. Achi as dhufne waraana bilisummaa Oromoo gidduuttis garaagarummaadhuma labsaa baate. Har'as mootummaadhuma kana keessa jiraatte bakka bu'aa mana maree uummattootaa taate mindaa mootummaatiin utuma jiraattus isaan keessattis garaagarummaadhuma labsaa jirta. Maaliif garaagarummaa kana akkas baay'ee jaallatta? Waladdaan baay'ee siif ta'a. Yeroo itti waa'ee tokkummaa haasa'aa jirrutti mootummaadhuma kana keessa garaagartummaan akka jiru akka qaamni tokko warra kana mana hidhaa keessa kaa'e qaamni biraan immoo mana hidhaa keessaa baasuu yaalutti nutti dubbachaa jirta. Uummatatti dubbachuun maaliif barbaachise? Maaliif gatteessanii irraa mari'attan? Namoonni keenya tokko short memory kan Dr. Abiyyiin jedhanii waan kaleessaa yaadatan waan ati har'a dubbattee fi waan isaan barbaadan waan dubbattee fi warra akka taabotaa mataarra si kaa'atu immoo jira. Naqaanessu warri kunan akkamittiin namni waan waggaa tokko dura irraanfata. Har'a waan ati gadi baatee marroon gootaa waraanni bilisummaa Oromoo akkas jettee haasofteefan si galateeffachuuf hin deemu. Har'a situ geeddaramee waa'ee adda bilisummaa Oromoo akkati dubbattu si gochisiise miti. Imina isaaniitu akkati dubbattu si gochisiise. Ciccoomina isaaniitu akkati dubbattu si gochisiise. Kaleessas isuma kana si fuuldura dhaabbachaa ture. Waraana bilisummaa Oromoo irratti olola noofina. Har'as mootummaa naannoo Oromiyaa irratti olola gaafatti oftus fuuldurumaan dhaabbadha gaan. Maaliif fuuldura dhaabbadha? Mootummaan naannoo Oromiyaa dadhabaan Oromoodhaa waan tokko hin gargaaru. Akkuma kaleessati adda bilisummaa Oromoo dadhabsuudhaaf olola irratti oofaa baate si fuuldura dhaabbachaa ture. Erga gaafa miidiyaadhaan gadi baate waan Oromoon 3-4 keessa jiru dakka gochuu gargar babaasu garaagarummaa isaanii labsuu lafarraa balleessisuudhaaf wanti hin godhin hin jiru. Oosaan waggaa hedduudhaaf jiraate qabsoo bilisummaa Oromooti bu'aa buusaa ture kana namni jalqaba gadi bee oosaa kana arrabsaa bee namoota oosaa geggeessan xiqqeessaa bee si tokko jedhi naaf fudhadhu. Adda bilisummaa Oromoo akka kana garaagarummaa adda bilisummaa Oromoo gidduutti uumuudhaaf garee Jeneraal Kamaal Galchuu garee obbo Galaasaa Dilboo garee obbo Daawwit garee maalii jettee olola irratti oofaa baate. Miidiyaa OMN akka kana miidiyaa ONN akka kana waraana bilisummaa Oromoo gidduutti akka kana har'as immoo nama 5 nama 10 dogoggoruma isaaniitiin iyyuu Oromoodha warri mootummaa kana keessa jiran mootummaa naannoo Oromiyaa arrabmoo isaan irratti olola oofuu jalqabe. Waanuma Oromoon keessa jiru dhabamsiisuudhaaf waanuma Oromoon keessa jiru dhahuudhaaf hojjeta halkanii guyyaa itti injifatee waa'ee maallaqaa yaaduu qabu waa'ee injifannoo isaa yaaduu qabu kana hundumaa dhiisee qabsoo Oromootiif miidiyaan gurra irraa cufatte miidiyaan ija irraa cufatte ija miidiyaa addunyaa kan siif bane sagalee kan siif ta'e ajjeechaa Oromoo irratti gola keessatti geggeeffamaa jiru gadi baasee gurra addunyaatiin kan ga'e goota ilma Oromoo atileet Fayyisaa Lalisaa yommuu isin xiqqeessitan argeen yommuu isin immoo Angaasaa Ibraahimin ol kaastan kana argeen isin taajjabe. Atileet Fayyisaa Lalisaa maxxansa inni social media irratti maxxansu dogoggora guddaadha. Ani mataan koo fuuldura dhaabbadha. Garuu isa xiqqeessuu hin qabu. Maaliif hin xiqqeessu? Aarsaan ni kaleessa nuuf kaffale xiqqoomi. Aarsaan ni uummata keenyaaf kaffale xiqqoomi. Har'a miira addaa keessa galee, har'a dogoggora keessa galee waan hin taane social media irratti maxxansuu danda'a. Wanta inni keessa jiru hin beeknu. Dhuguma namni kun hammeenya Oromoon barbaadu. Dhuguma namni kun akka Oromoon walajjeesus hin barbaadu. Oromoo walajjeesuu duwwaa miti. Alagaan biraa akka Oromoo hin ajjeesneef siif sagalee siif ta'e. Isa kaleessa si xiqqeessaa ture. Isa kaleessa si arrabsaa ture. Isa kaleessa gandaan si qoodaa ture. Waan ati barbaadde waan dubbatteef ol kaastee isa kaleessa immoo jireenya isaa dabarsee siif kenne. Isa kaleessa eenyummaa isaa dabarsee siif kenne. Har'a dogoggora masmara tokko inni barreesse alagoomsuun salphisuun xiqqeessuun nama gadi godhu gochuun kun yakka waan ta'eef hin kana dubbachuudhaa dhufe. Barreeffamni Fayyisaan barreesse barreeffama sirrii miti. Fuulduran dhaabbadha. Garuu sanaaf jecha immoo Fayyisaa xiqqeessuu hin qabu. Garuu sanaaf jecha immoo Fayyisaa arrabsuu hin qabu. Kanaafan yeroo baay'ee namoonni gaafa na gaggaafatan maaliif nama kanarraa hin gingilchu
mitine maaliif waa'ee nama kanaan dubbanne naan jedhe namoonni na gaafattan baay'ee keessantu jira. Fayyisaa irraa sodaa qabaadhe miti kabajaan isaaf qabutu garuu waa'ee isaa irraa hammeenya akkan hin dubbannen afaan koo of qabe. Aarsaa inni kaffaletu salphaa miti. Atileetonni kumaatamaan Oromoo keessaa ba'anii guyyaa tokko uummata keenyaaf sagalee kan hin taane namni kun sagalee ta'e waan guddaa akka nuu kaffale waan guddaa nurraas immoo eega. Namni kun dogoggoruu danda'a. Dogoggora isaa kana keessatti garuu arrabsinee salphisnee akka inni ol hin kaane gochuurra dogoggora isaa kana keessa akka inni baratu. Yaa fayyoo keenya barreeffamni kee kun sirrii miti. Kana sirraa eegama miti. Ati uummata kanaaf aarsaa kaffalteetta. Har'a waan hin taane keessa jirta jennee yoo itti himne malee ati kanaan yaadda, ati miillaan yaadda, ati maaloodha. Yeroo kaleessa inni aarsaa sii kaffale goota jettaan. Yeroo inni kaleessa aarsaa sii kaffale hayyuu koo jettaan. Har'a garuu wanta ati hin barbaanne gaafa inni barreessu wallaalaan kun miillaan yaada, maaliin yaada jennee arrabsuun cubbuu guddaadha. Cubbuun nama kanaa si gaafata. Hojiin isaa har'a inni hojjechaa jiru sirriidha siin jechaa jiru. Namni ilma namaa waan ta'eef dogoggoruu danda'a. An bor dogoggoruu hin danda'a. Namni ati baay'ee har'a jaallattu jaalle marroon dogoggoruu danda'a. Namni ati baay'ee jaallattu har'a Jawaar sirraa dogoggoruu danda'a. Namni ati baay'ee jaallattu Dr. Abiyyiin sirraa dogoggoruu danda'a. Namni ati baay'ee jaallattu sun ofitti qabdu sun sirraa dogoggoruu danda'a. Sababiin isaa ilma namaati waan ta'eef. Foon uffatee deema waan ta'eef. Dogoggora keenya kana keessaa yoo wal baasne dogoggora keenya kana keessaa yoo wal gorfanne malee daran akka inni dogoggoru miila keessa akka inni galee waa barreessuuf arrabsuu salphisuun gaarii miti barreeffamni isaa sirrii miti warri arrabsitanii sirriirra hin jirtan hamma dhagaa walitti guururra dhagaa walirraa harcaasuu habaru. Namni kun nama Oromoo duwwaa miti Afrikaa keessatti duwwaa miti nama addunyaa irratti kabajaa argateedha. Mee guyyaa injifannoo keessanii yaadame guyyaatti waan tokkotti gammaddan sana mee yaadame Fayyisaa Lalisaa guyyaa itti injifate guyyaa itti gammade sana keessa waa'ee maallaqaa yaadne waa'ee kabajaa isaatii yaadne ajjeechaa Oromoo irra ga'u yaadate miidhaa Oromoo irra ga'aa jiru yaadate qeerroof qarree Oromoo dhiigise oobdii keessatti dhangala'aa jirtu yaadate. Kanaaf harka isaa ol baase ajjeechaan uummata koorraa dhaabbachuu qaba jedhe nama aarsaa akkasii sii kaffaleedha. Namni aarsaa sii kaffale kun har'a waan biraa keessa jiraachuu danda'a waan biraatiin qabamuu danda'a wanta inni ittiin qabamu kana keessa akka inni fayyu gochuutu dirqama nurra jira malee daran akka inni namaa gadi ta'u salphisuu xiqqeessuu arrabsuun nurra hin jiraatu. Rakkoon keenya inni guddaan walirraa dhaalaa wanti as geenye arraba walirraa dhaalaa as geenye gaafa namni dogoggora isaa kanarraa akka inni sirraa otoo hin taane arrabsuu itti bobba'uu salphisuu akka inni nama keessa hin deemne godhu maatii isaa arrabsuu ijoollee isaa arrabsuu haadha abbaa arrabsuu kana dhaalle kana keessaa ba'uu qabna. Siyaasni keenya gargar ta'uu danda'a siyaasaan wal fuuldura dhaabbachuu dandeenya kabajaan Oromummaa safuun dhaloota ganamaan Waaqayyoo nu keessa kaa'e sana garuu dagachuu hin qabnu. Beekaa kee hayyuu kee qabsaa'aa kee goota kee yoo ati hin kabajne eeyyusii kabaja. Gootni kee akkuma waan gaarii hojjetu waan gadhees hojjechuu danda'a dogoggoruus hin danda'a. Dogoggora keenya keessatti wal jajjabeessuu qabna. Gaafa namni mucucaatee boolla keessatti qufu boolla keessatti awwaala irratti gadi haadhu otoo hin taane akka inni boolla sana keessaa ba'u harka qabnee keessaa wal baafachuu qabna. Fayyoo keenya wanti ati barreessaa jirtu waan sirraa eegamu miti. Maaliif siin sammuu keenya keessa tartee goototaa si keenya jira. Sammuu keenya keessaa bakka guddaa jira. Goota keenya, sagalee keenya, eenyummaa keenya waan xiqqoo sirratti arginutu hirrifanna. Akka obboleessa hangafa tokkoottan si gorfan. Akka goota kootiittan sitti mala. Akka beekaa kootiittan sitti mala. Miira keessaa ba'i. Onnee keenya keessaa bakka guddaa qabda. Qabsoo Oromoo keessaa bakka guddaa qabda. Sadarkaa kee gadi of hin buusin. Kabajaa namni sii qabu kana gadi hin buusin. Ani si jaalladhes jibbes seenaan kee qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti galmaa'ee jira. Aarsaa nati kaffalte aarsaa salphaame. Gaafa waan xiqqoo sirratti agarru hirrifanna. Wayyaa adii qulqulluu irratti waan akka taafkii xiqqoo gurraattii tokko yoo agarte iji kee bakka adii sana bakkatti gurraattii sanatti fiiga. Waan xiqqoon fagoorraa sirraa mul'ata. Kanaaf namni keenya rifata. Hedduun keenya rifannee garuu waan siin jechuurra afaan keenya qabannee jiru. Garaan keenya sitti rifanne jechuu miti.